Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Saalihaa MTube, jirra jirtuu? Nagaa keessanii? Alhamdulillah. Inshaallah hadhammoo information biraatiin isinii dhufeen jira. Sunis akkuma argaa jirtan dhugaa koornisii jiibsamii, diizaanii koornisii jiibsamii 50 ta'e isinii qabadhee dhufeen jira. Diizaanii gosa garaagaraa jechuudha. Akkasuma gatii isaa, haala kamiin hojjetama, mana akkamii irrattidha kan inni koornisii jiibsamiin galuu danda'u isa jedhu, inshaallah information guutuu, information tikikkilanyaa kan ta'e kan inni isiniif kennu ta'a. Hanga xumura viidiyoo kanaatti naa waliin tura. Warroonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii subscribe godhaa maatii keenya ta'a. Akkasuma like, share gochuun dagatinaa. Baarakallaahu fiikum. Like gochuudhaan na bira dhaabbadha. Innaa akkuma argaa jirtanu koornisii jibsamii gosa garaagaraatiin kanan isinii fidee, maashaallah, baay'ee tokko bareedaa. Manallee ni bareecha. Koornisii jibsamiin ijaarsa manaallee ni cimsa jechuudha. Mana ijaaramee jiru yeroo koornisii jibsamiin galee ni cima, manni sun illee cimina argata, hubatiis ni argata. Baay'ee tokko bareeda jechuudha. Egaa namoonni tokko tokko information ijaarsa manaa keessaanii wantoota garaagaraa, gatii koornisii kanallee ta'e, wantoota baay'ee na gaggaafataa turtanii. Egaa inshaallah amma information tikikkilanyaa qabaatanutti jette jetteedhaan namaaf dhiyeessuun, information hin taane namaa dabarsuun hin ta'u. Innaa amma gatiis ta'ee akkaataa waa hunda isaa jechuudha, qabatamaan gatii tikikkilanyaa ta'ee, waan tikikkilanyaa ta'e isinii fidee dhufeen jira. Innaa akkuma argaa jirtanuu koornisiin hundi isaa kun biyya keenya keessatti hojjetamuu danda'a, mana kamirrattuu jechuudha. Mana bolokkeettii qofaa miti. Namoonni baay'een koornisii jibsamii mana bolokkeettii qofaaf gala itti fakkaata. Lakki, miti. Mana dhoqqeen ijaarame, mana kamiyyuu irratti galuu danda'a. Bichaa inni manni sun qorqorroon isaa dhimmisaa ta'ee bokkaa hin galchin, bishaan cobduu tokko galee koornisii sana tuquu hin danda'inii malee mana kamirrattuu galuu danda'a jechuudha. Koornisii jibsamiin baay'ee tokko hubatii qaba, hubatii manaaf kennaa, ni bareeda. Innaa mana kamirrattuu, biyya kamirrattuu, baadiyyaa ta'e magaalaa galfachuu dandeessu jechuudha, birriidha. Innaa birriin isaas immoo isa hammana jedhamu miti. Akkaataa bareedina isaatiin birriin isaa waliin madaalu, birriin isaa baay'ee tokko gadi bu'aadha akkaataa hojii isaatiin jechuudha. Wallaahi, akkaataa inni mana bareechuun. Akkasii inda'uun namoonni mana ijaarratanii wantoota biraa qalalli qalalli gootanii koornisii jibsamiitu godhatanii baay'ee tokko gaariidha. Yaa, akkuma isinitti hime, bichaa koornisii qorqorroon keessa yaasaa hin ta'in. Yoo yaasaa ta'es baalamoyaan koornisii sana ijaaru check godhee ilaalee, waa hunda isaa laxxafee, bakka qadaadaan jiru duucheeti jechuudha kan inni hojjetu. Innaa bakka sana booda yeroo tokko hojjetamnaan qalamiin gallaan hanga qalamiin sun xuratee yookiin isin dabbaree jedhutti qalamiidhuma isaa bicha color barbaaddaniin irraa qayyarattanii hamma saaraa fakkeessitu jechuudha. Akkasii gatiin isaa illee baay'ee tokko bareedaadha. Kaareedhaan kan inni gammatamu gatiinsaa. Kaaree jechuun meetiriidha. Meetirii tokko, kaareen tokko tokkuma, maqaa adda ta'e malee. Innaa yeroo ammaa kana jechuudha, hadhaaf kaleessa bor yedduudhuma kana keessa gatiin koornisii jibsamii kaareen tokko yookiin meetiriin tokko, yoo baalamoyaan sun qodaa hunda fidee ofiin hojjeta ta'ee, gatii harkaatii wajjin, gatii qodaa hundaa waliin birrii 700 jechuudha yeroo ammaa kana. Kaareen tokko yookiin meetiriin tokko 700. Yoo immoo isin qodaa guuttattanii, bishaanii, mismaara muraasa kan inni barbaadu, muka muraasa wayii barbaada, kana yoo isin guuttanii kaaree tokko 400n isinii hojjeta. Akkasii egaa kaaree manneen safaramaa, kilaasiin hojjechifachuu barbaaddan hundinuu ni safaramaa. Sana booda safaraa manaatiin deemee tilmaamama jechuudha gatiinsaa. Ofuma bira teessanii baay'ifachuu dandeessu. Kaareen manaa gayaa'u beekamaadha. Wantoota garaagaraaf namni tokko kaaree mana isaa beekuu danda'a. Haala sanaan tilmaamtanii isaaba 700n qodaa guutuu baalamoyaan fidee yookiin qodaa ofii guuttattanii isaaba 400n, kaareen tokko 400 irratti garuu diriirii bicuu wayii qaba. Baalamoyaan anaan na bira jiru.